Yoo Rabbiin si fidee Oromiyaa keessa, gammachuutu dhufaa sammuu tantee keessa. Miidhagina uumaa si bashannansiisa, teessumti lafa sii dachee magariisa, yoggaa ijaan laaltu sammuu gammachiisa. Jaalala biyyaa jechuun waa jechaanii miti. Jaalala biyyaa jechuun waa qabeenyaanii miti. Waa waan barreeffamee dagatamuu miti. Jaalala biyyaa jechuun waa laaftuudha miti. Eega Rabbii fi eega nabiyyiiti. Wanni akka biyya fi eessuma harkamti. Hidda dhiigaa wajjin namatti laaqamti. Meeqa du'ee biyya jaalalaa hani, maalummaansi isaaniif gallaa hani, yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerrooni bobokkise akka falmannaani, yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Biyya ifii jechuun bootuma takka tan dachii Rabbiitirraa taatu, tani qalbiin teenyaa isuma jaallattu, miillilleen deeme yoo biraa fagaatu, barrilleen dheeratee hangam yoo fagaatu, garuu qalbiin teenya achuma jiraatu, jaalaltii siidhaa qalbiirraa sin baatu, dhandhamni mi'aasii si keessaa ol yaatu, jiruu gaarii jechuun achi si fakkaatu, namni biyyaa deemnaa waa haaran fudhatu. Qalbiin saararraatee hoggayyuu rakkatu, si jaallatti qaamaa fi qalbiin siif hin ta'u, isiin wal dhabuun, yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Biyya fi jaallatuun seera uumamaati. Namayyuu jaallata biyyee biyya fiiti. Isii yoo taatellee fokkottuu biyyaati. Ajaa'iban taatu jaallatuun isiiti. Bootaatti dabarsee ijoollummaa isaati. Nyaatee irraa dhugee gaggaarii isiiti. Si jaallatti qaamaa fi qalbiin, yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerrooni bobokkise akka falmannaani, yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerrooni bobokkise akka falmannaani, yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Hayyoonni yoo ibsan maalummaa biyyaati. Biyya jechuun mukaa bareedduu mukaati. Mukni guddachuudhaaf biyyeedha filatti. Biyyeen inni fedhu tan wareegamaati. Bishaan inni dhugu sammaas kan addaati. Hurkaa dhangala'uu dhiiga ilmaanisiiti. Akkasii lalistee bareeddee jiraatti. Jaanii dubbatan hayyoonni biyyaati. Meeqa du'ee biyya jaalalaa hani, maalummaansi isaaniif gallaa hani, yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Keessa Oromiyaa tasiitu nadduma, jiraatonni taatii gaara keessa deema, mukaa citaanis hundumaan nyaatama, namni keessa deemu yoom nyaata haajama, xaaxee isaa fi hudhaa biiqqaalee diddiimaa kana bira kottu kanachiis yaama, bissii fi mujuloo qabeenya uumama, gadarroo fi bururii shimbirqoliin adduma nyaatteetuma quuftaa gaara keessa deema. Oromiyaa jechuun biyyarraa adduma, hattaa nama dhiisii mukni si arjooma, hattaa nama dhiisii gaarri si arjooma, takka teetiin jirtu uumamaa hani si badhaase Rabbi waa hundaa hani, yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Oromiyaa tiyyaa bakka yoo si hawwanii, kan si harka hundi riba dhabanii, maalayyaa lammiitee kasi dhandhamanii, yaa biyya saawwanii, yaa biyya aannanii, yaa biyya laggeenii, yaa biyya gaarranii, si keessa guddannee deemaa fi dhadhaanii, yaa biyya midhaanii, yaa biyya bishaanii, takka teetiin jirtu uumamaa hani si badhaase Rabbi waa hundaa hani, yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerrooni bobokkise akka falmannaani, yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii bobokkise akka falmannaanii yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Ja'eeti dubbataa warri deeman alaa dhiiroo guyyaa tokko biyya toon hin gala gaaraa fi laggeenis keessa gara gaggala dhedheeraa mukkeenisiif gubbatti ilaala ija koon daawwadhaa bishaan dhangalaa hawwiin biyya kootii qalbii koona qalaa je'eeti dubbataa warri deeman ala takka teetiin jirtu mamaanii si badhaase rabbiin waa hundaanii yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Dhiiroo gaafni ni narkumee gaafamaa ta'u laga raammisii guutee isaa dhangala'u waabee laga guutee gubbaadhaan faca'u gannaalee fi awaash isaa dhangala'u bishaan kaannitaa bishaan kaanni yaa'u ilmaan Oromiyaa hunda addaakkii danda'u bishaan rabbiin tolchee ganda hunda kaa'u san keessa taphachaa ijoollummaan as ga'u mi'aan biyya fi qalbii keessaa si mi'aawu nin dagadha jettu dagachuun hin ta'u si jaallatti qalbiin uumamaanii siif hin ta'u isin wal dhabuun yaa Oromoo kuttee gabrummaanii qabeenya nin qaba waan rabbiin naaf kanna keessa reedhaa fi horii beeylada mana keessa narraa taate malee qabeenya bineensa an haaraan fudhadhu yogguu nin horsiisa ani nin horsiisa ka nyaatu bineensa ani galaffaati mangarre keessa qaamni koo uffatee as yaate lafeensa horii nan horsiisu kan biraa gabbisa rakkoon jajjabaattee kokkee nu qabnaani wali baane gamaa gamanaani yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Bineensi lammaffaa qalameef jaldeessa karaan abbaafatee ooyiruu tiyya keessa waan inaan hojjedhu urkaa koo turuursa sanyii isaa facaasee gee biqilasa hagaa isaa godheen qaabee guddisa yoggaanni bilchaatee harkaan firiisa jarri guyyaa tokkoon dhufee guuta keessa kaan harka guurratee kaan ciree balleessa yoon achiin ari'ee achiin guuta keessa na dararee gamaa gamanaanii narra yaa'e ooyiruu toofinnaanii yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Oromiyaa tiyyaa biyyee biyya gootaa anuu ilma keetii maaliif na dagatta kan biraa maxxanfattee maana fageessita kan biraa gabbiftee maaliif na uqqifta badiin tun teeti moo badii tiyya laata nin fudhadhaa badii tootanaa hani kunoo kee baddaa fi lagaa hani yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Baay'atee baay'atee kuduraa fi muduraan kee dachii rabbii guutee deemaa fi dhadhaan kee lalisee lalisee garbuuf qamadiin kee diriirtuu mijjooytuu teessumti lafa kee bishaan dhangalaasaa masnoodha lafti kee namayyuuf mijaawaa qilleensi lafa kee nin fudhadhaa badiin tootanaa hani kunoo kee baddaa fi lagaa yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Nin fudhadhaa badiin tootanaa kunoo kee baddaa fi lagaa yaa Oromoo kuttee gabrummaanii. Bakka hundaa.